Ofii namas jabeessu osoo hin qabaatin miidhama keen anaan na jabeessite. Jechoonni osoo jiraatanii ittiin si ibsee baay'ee natti tola. Garuu jechoonni hundinuu siinaaf ibsuu dadhaban. Harmee koo baachuudhaaf kan magaalaa Baakkoo Tibbee keessa jiraattu nagaan kee naaf haa baay'atu jecha harmee koo akkam nagaa keetii ani ergan si gargaaruu jedheen osoo ati na didduu biyya ormaa deemee hanga irratti nagaa kooti yaada keerraan alas hiphuu tokkollee hin qabu. Obsituu koo ani baay'een si yaadaa jira osoon si argee deebi'ee natti tola garuu amma naaf hin danda'amu. Osoo biyya keessa ta'ellee sanbata tokko yookaan dilbata tokko dhufeen si dubbisee deebi'a ture. Amma garuu gidduu keenya deemsa dheeraa fi galaana guddaatu jira. Harmee ati anaaf aduu koo ganamaadha abbaa malee na guddiste jireenya kee dhiistee anaaf jiraatte asiin kan nagahee uumaa koo jalatti siidha. Harmee ati dandeessuudha miidhaa hedduu keessa dabarte dadhabina baay'ee damdamatteetta yoo aartees ofii kee qofaatti osoo ani hin argin boossee kan fixattu anaan gaafa agartu osuma gadditu gammadaa fakkaattee anaan kan jajjabeessitu. Ofii nama si jabeessu osoo hin qabaatin miidhama keen anaan na jajjabeessite oolmaa hedduus narra naqxe. Ijoollummaa koorraa kaastee osoo na hin tuffatiin iddoo olaanaaf qabaattee yoon balleesse illee na gorsitee na reebdee amala gaariin ilaalcha namatti bareeduun asiin na geesse. Gorsi kee jaalalli kee kan hin quufamne harmee siin maaliin si fakkeessu laata fakkeenyummaa siif dhabe habaaboo yoon siin jedhe habaaboon cooligdee baddi siin bakka hin buutu jechoota barbaadeen dhabe ittiin si fakkeessuuf garuu argachuu hin dandeenye. Ati maqaan kee harmeedha kan addunyaan hunduu ittiin si waamu hangan jecha argadhutti dandeessuu koo siin jedheera anaan amala koo waliin na dandeessee rakkina hedduu keessaa cimtee kan na baafatte waan taateefan dandeessuu koo siin jedhe dandeessuu koo si malee nyaannu nyaata naaf hin ta'u jireenyu naaf hin milkaa'u eebbi kee eebba hundaa caaludha haadhummaan kee kan hin madaalamnedha. Harmee ati hundaa beektuudha qormaataaf kan hin laafnedha beektuun beektuu caaltu kan akka harmee koo eessayyuu hin jirtu kennaan kennaa caalu kan harmee caalu hin jiru rabbitu siin na badhaasee gammadaan taasise. Walaloon qofti osoo si ibsa ta'e osoon si weellisee natti tola. Garuu kun anaaf waan yaade naaf hin guutu calluma jedhee si jaalladha siin osoo hin gammachiisin miidhaa kee osoo siin hin fayyisin waan tokkoyyuu na jalaa hin ta'in hamma xiqqoo fidha gadi qabamtee hin haftu. Isheen dukkanooftee kuni aduun itti baatee nu gammachiisti ati qofaa naaf obsi guyyaan ishee dhiyaatteetti yoomillee siin jaalladha dandeessuu koo nagaa naaf ta'e. Oolmaa kee yoon deebisee fixuu baadheyyuu muraasa isaa si gammachiisuun kaayyoo kooti. Warri si tuffattanis ta'e ilaalcha hamaa warri siif qabaatan akka isaan yaada isaanii jijjiiran nan isaan taasisa iddoo akkasiif qabaatanis nan godha. Himimmaan kee akka harca'etti hin hafu gaddi kee gammachuutti ni jijjiirama. Ati qofaa abdii na jalaa hin kutatiin yoon dubara ta'es nan si korsisa homaa tokkollee hin shakkin. Harmee hamtuu kee na hin dhageessisin uumaan koo umurii dheeraa siif naaf haa kennu kadhanni koo yeroo hundaa fayyummaa kee qofaadha waan jedhee xumurus hin qabu naaf jiraadhu furtuu jireenya koo harmee koo nagaan naaf turi siin jaalladha ana mucaa kee lalistuu mootummaa irraa. Jedhee suuf miti naan dubbadha har'a akka kaleessa miti. Aafe bobbaasan sobaa cabee naafate laafe bobbaasan sobaa cabee lafee naafate laafe bobbaasan sobaa cabee naafate laafe bobbaasan sobaa cabee lafee naafate. Wayyaa barbaada dhugaa dhugaa mul'ate wayyaa barbaada dhugaa dhugaa kan kee mul'ate wayyaa barbaada dhugaa dhugaa mul'ate wayyaa barbaada dhugaa dhugaa kan kee mul'ate. Masanga
aannan goromsaa unaata jedhu ayyootiya Orroo hedduu dandeessee obsaan as geessee ayyootiya Barroo baranni keetii gadaatu keetii miteetiya Laafe bobbaasan sobaa cabee naafate Laafe bobbaasan sobaa cabee lafee naafate Laafe bobbaasan sobaa cabee naafate Laafe bobbaasan sobaa cabee lafee naafate Wayyaa barbaada dhugaa dhugaa mul'ate Wayyaa barbaada dhugaa dhugaa kan kee mul'ate Wayyaa barbaada